Madaamin xiyya na jaalatti akka ilmoo isheetitti na laalti warroonni jettanii ni dogongortan. Obboleettii keenya kana meedaarra yuunifoormiidhaan gara biyyaatitti gaggeessite. Xiyyaara keessa jirti argaa jirtu. Akkuma argitan kana gara biyyaa galaa jirti. Waan baay'ee nama gaddisiisu. Yoo xiqqaate yuunifoormuma kanallee irraa hin qayyarre jechuudha. Akka ishiin kushiinaa keessatti dhaabbattee jirtuun akka ishiin hojjechaa jirtuun tiikeettiitti murtee dirree xiyyaaratti ishii darbite. Homaa miti haa ta'u kan galtu biyya abbaa isheeti. Garuu haala kanaan galuun baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Hagam akka nama rifachiisu isinis hin beektu jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko kaayyoo qaba kan manaa ba'u. Mana namaa keessatti dafaa qanaa jennee kan hojjennu kaayyoo qabnaadhaaf malee waa biraatiif miti yookaan immoo mana isaanii keessatti jireenya guutumaan guututti ijaarrannaa miti jechuudha. Gizee haala kanaan ofirraa nama darbatanii garuu nama gubas nama cinceessas jechuudha. Dhugaa baay'ee natti dhaga'ame odoo ana ta'e akkamii kan jedhuun gaafii of gaafadhe bakka obboleettii keenya kana obbuuseen gaafii of gaafadhe jechuudha. Kanaafuu ijoollee keenya yeroo hundumaa reedii ta'anii haa teenyu jechuudha. Of eeggannoodha wanni ta'u hin beekamu jarri koo na jaallatu jarri koo akkas jechuu dhiisnee of eeggannoodhaan yaa teenyu sinin jedha nagaalleen dagan. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoo haaraa yeroodhaan simbiraan ga'aa jira haga danda'amaa ta'e jechuudha. Har'allee immoo obboleettii keenya yuunifoormiidhaan gara biyyaa madaamin ishii galchiteen qabadhee isinii dhufee jira. Baay'ee garaana nyaatte. Sababbiin isaa namni uffata kushiinaa keessaa ofirraa hin jijjiirin gaafa biyyatti galu baay'ee namatti dhaga'ama. Yeroo obboleettii keenya kana bichaas miti ijoollee hedduutu akkana ta'ee jira jechuudha. Obboleettii keenya takka seenaa ishee isinitti hima. Mana madaamii hojjetti yeroo hojjettu hiriyaatiyyaadha na wajjin haasofti jechuudha. Madaamin ishee nama gaariidhaa homaan jettu jettee natti haasofti yeroo jalqaba natti haasoftu haala saniin osuma mana san keessa hojjettu. Waggaa tokkoof ji'a 8 guutte. Waggaa tokkoof ji'a 8 gaafa guuttu kana walisin lollee waa tokko sin jenne kanas hin jenne ganama baateetuma hojii deemte jette ishiin akkuma nama kaanii loormaanii hojii ofii mana ishii madaamiyyoo manaa baatu ishiin immoo hojii ofii dalagaa ofii dalagachaa oolte jechuudha. Galgala dalagaadhaan yeroo galtu madaamin duraan galgala galtee aduu san guyyaa gizeedhaan deebitee dhufte kanuma dhufte na yaamte jette yeroo na yaamtu. Waldhabbiin qabnu waa tokko hin qabnu nagaadhaan hojjennaa wannan beeku hin qabu wannan dhagaa hin qabu jette na yaamtetuma maal jetti shaantaa kee fidii gadi kootu waan qabdu shaantaa keetti peestaalii fuutee natti kennitee peestaalis baalaa gurraacha kana waan qabdas keessatti gadi guuriti yala naan jette eechan naqa nuti tikeettiin sii muramee jira gara biyyaa galta maalan balleeche waan akkana jalaan dubbattu haala saniin gara biyyaa na gaggeessitee osoo ani waan akka hin balleechin jette obboleettiin keenya sun haala saniin galte jechuudha. Yuunifoormii akka hojii yuunifoormuma sanuu ofirraa hin jijjiirre jechuudha. Yuunifoormii isa kaana akkuma hojiirra oolteen akkasumatti osoo hin dhiqatiin osoo hin filatiin osoo hin qayyiratiin shafaxii yookaan sinibbirii kushiinaa keessattiin hojjettuun kan isa shintibeetii ittiin dhixxee mana keessattiin hojjettuun isaan gara biyyaa galte jechuudha. Isaan gara biyyaa galte. Inna kanaaf baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Ilma namaati waan taaneef garuu biyya abbaa keenya galla. Yuunifoormis uffanne waan feene uffanne akka feenetti soo galle biyya keenyatti galla. Biyya abbaa keenya zarii keenyatti galla. Haa ta'uutii garuu haala kanaan kottu oduu ati waan akka hin balleechin osoo rakkoo tokko hin qabaatin tikeetii namatti muranii hin galta gaafa namaan jedhan garuu baay'ee namatti dhaga'aman akka mataa kootti baay'ee namatti dhaga'ama. Rifaatuun jira namni tokko rifaatuudhaan kan waa guddaarra ga'u jira dhiibbaa sammuu rifaatuudhaan dhiibbaa sammuu dhiibbaa onnee dhukkuba garaagaraa sababa rifaaturraa kan ka'es kan dhufu ni jira jechuudha. Kanaaf asirraan wanni isin hin jedhu. Obboleettiin keenya kun waan irratti dhaban rakkoon mana san keessa jiru ishii fi madaam ishiitutu beeka. Ani waan irraa beeku hin qabu garuu haala kanaan yuunifoormiidhaan gaafa gara biyya ishee galtu baay'ee tokko namatti dhaga'amaa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa gola madaamii keessa yoo jirru biyaansi jechuudha reedii taanee of eeggannoodhaan jiraachuudha. Jarri koo na jaalatu jennee of gatu miti. Waggaa 2 dabarri taana mana isaanii kontiraasa isaanii fidnee
fedhii keenyanis dabalannu wanna uumamuu hin beeknu jechuudha. Jarri na jaalatanii jennaanan dabaladhe jennee warroon ofirraa baanis jennee teenyu lakki guyyaa tokko natti jijjiiramu guyyaa tokko amala hin taane natti agarsiisu jenneellee yaadu qabna. Kan bira teenyu haadhaaf abbaa obboleettii obboleewwan keenyaa miti. Kan bira jirru sa'aatii kanatti alagaa orma yaada maallaqaaf jennee mana isaanii seennee kan hojjechaa jirrudha malee fira keenya yookaan nama keenya wayii ta'aniitii miti jechuudha. Isaan sababa xiqqishuu xiqqishuu nurraa barbaadu jechuudha. Sababa san nurratti argan taanaan gizuma san gara biyyaatitti nu galchu waan ta'eef nus immoo of eeggannoodhaan osoo of hin gatiin of eeggannoodhaan goone teenyee eeggachuu qabna. Gaafa ka'aanuun jedhan immoo shakkii tokko malee ka'uu qabna. Biyaansi jechuudha shaantaa xiqqittii takka hin jirtu keessa sadaffittiin ishii san bitannee waan qabnu ishii keessa godhannee yeroo hundumaa reedii taanee taa'uu qabna jechuudha. Ka'aanu yoo nuun jedhan ishuma uffata keenya gaafa isaan tasa ka'anuun jedhan wanna qayyarannu bitannee lafa godhachuu qabna. Ka'anuun jedhan ni kaana yeroo ammaa tole shi'eenni irraallee xalabachuu ni dandeenya waan ta'eef xalabannee lafa godhanna jechuudha. Homaa miti salbaajiin biyya arabaa ammoo homaa miti uffanni biyya arabaa kanasitti hoo bitanuu kan hin bareenne akkaataatti uffatan dhabnee kan ijoolleen asii uffata biyya arabaa fuutee galtes kanuma wajjiin rakkachaa jiranidha jechuudha. Uffannaatti hin bareedu haalatti hin bareedu wanna tokko bu'aa hin qabu jechuudha. Baay'ee uffanni Saa'ud Arabiyaa waan akka hin bareedu. Dhugaan sin hin jedhaani birrii ofiitti taphachuudha malee wanna takka hin bareedu jechuudha. Garuu haa ta'uti gaafa galan bareedus baatu yuunifoormiirra immoo isuma wayyaa jechuudha. Jedheetumani akkasii hordoftoota kiyya baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Jarri kiyya na jaalatu jarri kiyya akkasii jarri kiyya akkanaa warroonni jettan ni dogongortani jechuudha. Dhuguma sin hin jedha ni dogongortani. Arabdoonni sobaniiti. Hojii keenya nu jaalatu malee humna keenya jaalatu malee namummaa keenya suumanii cabduu onnee isaanii keessa kan jirre sirriitti beekaa sirriitti hubadhaa adda baafadhaa jechuudha. Namoonni akkasitti oggattanii gola ormaa mana gandaa keessatti na jaalatu jechuudhaan shawwadaminaa jechuudha. Isiniif galee isaan aga fedhan sin jaalatan aga fedhan mee haguma fedhan yoo sin jaalatan yeroo tasa mana keechallee ijoolleen amma ana maqaa kootiin na yaamu kaddaama naan hin jedhan maalii yoo naan hin jedhan jette mee namni wayii dhufee too yoo waa'ee sarraatinyaa mana keechaa hojjetan ebeluutiyya isiniin jedhaniitu waa'ee keechaa naasa'u kaddaamati isiniin jedhu. Isiniif galee kaddaamati isiniin jedhu malee ebeluutiyya sani jedhanii maqaa keechaa hin dhahan jechuudha. Kanaaf waan hin jirre odoo ol sobuu baannee dhugaa jirtu walitti yoo himne ምንም ችግር የለም. I don't care. Ani waleedha walee kaddaamadha. Har'as borus kaddaaminnatii kiyya iddoon kiyya iddoo kaddaaminatiiti hin dogongoru. Kaddamee immoo galeen borummoo walee madaam walee ta'uu hin danda'a isiniin jira. Egaa viidiyoo kiyya immoo sumarraa nan xumura. Turtiin wajjin gootaniif galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu baay'ee.